Waan dubbadhu wallaale. Du'iinsa Abdul Jabbaar otoo hin ta'in riippoortii Addis Standardiif BBC'n baaseetu garaa na gube. Mootummaa shororkeessaa kana otoo beeknu otoo du'iinsa Haacaaluu irratti akkatti kijibaan kan otoo hin baane riippoortii akkanaa hatattamaan baasuun kun more than dogongora. It is more than dogongora. Mootummaa kijibaa, mootummaa hattuu, mootummaa ilmaan Oromoo ukkaamsaa jiru otoo beeknu riippoortii akkana dogongoraa eenyuyyuu haa ta'u riippoortii akkana dogongoraa baasuun it is beyond wrong. It is beyond wrong. Yoo bahuu baate wayya, eeguu wayya malee BBCnis taate, Addis Standardis ta'ee, any media mootummaa Itoophiyaa interview godheetiin riippoortii seenaa Abdul Jabbaar akkanatti baasuun it is very wrong and is very angry. Hedduu na aarsee jedhe. Hedduu na aarsee, dhugaa isiniin jedha. Ardiin garagaruu qabdi. Abdul Jabbaar ani qaamaan wal argee hin beeku. Garuu waan tokko akkasinitti immoo bara 2016 obbo Baqqalaan hidhamee achi lawyer soqaa turre anaaf Boontuun jechuudha. Seenaa namni kana seenaa kana hin beeku, buuka kiyya irratti barreessee jira buukan bahinitti. Lawyertoota hedduu soqaa turre, nama lubbuu isaa Oromoo yeroo san keessatti hin beektanii, yeroo TPLF keessatti, yeroo TPLF keessatti lawyerri Oromoof dhaabbatu hin jiru ture dhiiroo. So kanaafiyyuu nama Fistaa jedhamu Tigreen akka dhaabbateef ni beektu. Sababaa hedduudhaaf san goonee jenne. Oromoo keessaa immoo nama hedduu recruit goone. Dubartiillee qabatee jechuudha. Eenyuuf Baqqalaaf eenyutu jabaa dhaabbatuu danda'a? Kan ru'ii ofii kennee du'a ofitti murteessee kennuu qaba godhuu danda'a jennee gaafataa turre. Isarraa kaanee nama guutuu Boontuu Baqqalaa Garbaa hin jirti. Anas Ameerikaa taa'a. Isiin achi dhokattee bakka hedduu deemtee lawyertoota kanneen mara interview gootee lawyer kanneen ka Oromoo hunda keessaa Abdul Jabbaariin pick goote jette. Achi booda Abdul Jabbaariin case san irratti hire goone jenne, hire goone finneen jechuudha. Har'a lawyertoota an beeku keessaa Oromoo keessa hin jiru kan akka isaa. Namticha kana Facebook irratti sa'a 3, sa'a 2, sa'a 3 du'aan duratti post godhee jira. Nama akkanaa kana ajjeesee mootummaan yeroo Oromiyaan, yeroo gandi Adaamaan nagahaan deemtu garatu na gubata dhiiroo. Keessattuu deebi'ee ammoo miidiyaan walaba jedhamu hojii garbage yoo dalagee jedhu na gubee jira. Lawyertoota kumatu jira. Lawyerri abbaan seeraa Oromiyaa keessas Itoophiyaa keessas dhalataan Oromoo kumaatamatu jira. Kan akka Abdul Jabbaar ammoo hin jiru. Kan akka Abdul Jabbaar of kenneeti dalage hin jiru. Nama akkanaa kan guyyaa adiin qalaniitiin yeroo nuti gallee jennu eegaa turre kan hin dubbadhu dhabee waan dubbadhu hin dhabee jedhe. Siifani BBC irratti baatee dhugaa dubbatte. I want to celebrate her. Maa yoo jette, kan Oromoon kan diqaalaa achi dhiisaatiin Oromoon koofii dhalee jedhe iyyuu meeqatu qaba? Miiliyoonaan jira miti, miiliyoona 60 oltu jira. Miiliyoona 60 oltu jira Oromoon. As biyya alaa kana keessa kuma meeqatu jira? Gantuu ta'e malee. So du'iinsa isaa kana kaleen dhagaheen jedhu, Siifaniin of kennitee addunyaa irratti sagalee nuu taate. Guyyaa isii celebrate goonu, guyyaa addunyaan nu dhageettu, rakkoo Oromoo dubbataa jirtu, guyyama san keessa du'iinsi Abdul Jabbaar ba'e. Mee adda baafanna jedheetiin obseen jedhe. Mee adda baasa jenne jedheen callisee jedhe. Afaan Oromoo taazzabe jedhe. Taazzabe Oromoo. Kijibdoota gariin keessan. Abdul Jabbaar. Oromoon dhiisii nama hedduuf ru'ii isaa kenneetiin dalagee jira. It is disappointing. It's disappointing. BBC Afaan Oromoo illee barruu kijibaa ka afaan barreessuu hin barbaachisu. If it's unnecessary, barreessuu hin barbaachisu. Yoo barreessee jedhamu, keessattuu mootummaa kana, mootummaa nama keenya tokko tokko gandarra deemee nyaataa jiru, mootummaa Tigree oli jibbiinsi inni qabu Oromoo irratti, Abiyyi tuffiidhaaf jibbiinsi inni qabu Oromoo irratti, nurratti, eenyummaa irratti argaa jirra. Yoomiyyuu nagahaaf feena. Because afaan qawweetiin uumamee jedhee rakkoo guddaa boru nutti dhufa jenneeti. Borullee jijjiirama kana finnee, jijjiirama hadha itti duunee finneetiin, jijjiirama hadha dhuftuunee, warri kalee aangoo deebi'ee yookiin ammoo OPDOn haaromti uumtee aangoo dhuftee boru finciluu hin barbaannu. Boru finciluu hin barbaannu, dhugaa isiniin jedha. Hadhallee fincillee umriin keenya itti fixee, arriin nutti baatee itti dulloomne, boru finciluu hin barbaannu, dhiiroo. Jijjiirama dhufu kana irratti jijjiirama haqaa, jijjiirama Oromoo hundaa ta'uu qaba. Kanaaf nagaa barbaanne jenna. Kanaaf karaa nagaatiin haa deemu jenna. Because afaan qawweetiin yoo dhufee jedhee, inni illee deebi'ee afaan qawweetiin isin bulcha jedha. Jijjiiramni kun jijjiirama qulqullina ta'uu qaba. Jijjiirama Oromoo iftoomina ta'uu qaba. Ka ganda tokko ol baasee, ka garee tokko ol baasee, ka garee tokko qaqqabuu miti. Ka nam ilmi Oromoof kan du'e martinuu qixa faarfamuu qaba. Qixa dubbatamuu qaba. So I'm very disappointed. We are writing a letter. Itoophiyaa Human Rights Commissioniidhaaf illee, mootummaa Itoophiyaatiif illee, dhaabbolee adda addaa hundaaf iyyuu xalayaa hatattamaan barreessaa jirra. Haga dandeenyu jechuudha. So dhaamsi kiyya Oromoota biyya keessa jiruu fi Oromoota of sossobdanii fi Oromoota ammallee Goobana Daacee kana faana hiriirtan, mootummaa ammaa kana, mootummaa warra nafxanyaati silatti iyyuu hin beektanii. So yeroon dabraa jira, yeroon dhumaa jira. Goobanni biraa immoo nutti bahuu hin danda'u, nutti bahuu hin qabu. Warroon jijjiiramaaf deemu kun jijjiirama qulqullina, jijjiirama Oromoo mara hin taane afoo dhaabbannee balleessina marayyuu. Yoo banne haa bannu nuti. Miidiyaan Oromoo illee du'iinsa akka Abdul Jabbaar kana, du'iinsa Abdul Jabbaar legally warra seeraa irratti du'iinsa haa caaluutiin qixa. Oromoon illee ka garaa isin gubbate, ka haqa argitanii dabaa jiru cal'istanii cuqqaalamtanii manatti galoo otoo hin ta'in bahuudha hiriira. Du'oo duutan duutan lu'ii lama baatu. Mootummaan kun ka kana godhuuf jeeqamiinsa uumuu fi nama keenya qooduuf, namni keenya immoo qoodamuu hin qabu. Bakka haqatti haqa irratti bahuu, kijibduu ganduu gandummaan deemtu, kijibduu taa'uun nama openly dubbatudha. Takalee sun ani sodaan kiyya takalee sun nutti deebitiif miti, because amma ija banannee jira, nutti deebituu hin dandeettu. Garuu anyway, baay'ee garaa na gubee jedhe. Yeroo baay'een dubbadhee jira. Gara jabeenya diinaatii miti jedha. Ati Maartin Luther Kingtu jedha. Gara jabeenya diinaatii miti, ana karaa diinatti ta'e. Ka bira dhaabatee na laalu fira kiyya ka bira dhaabbatee na laalu turaa diinatti ta'e jedha. Gara jabeenya mootummaa nafxanyaa kanaa miti. Warroota waliin haasuuf, warroota keessaan na dubbistan hin beekan. Of hin sossobinaa. Of hin sossobinaa. Shortcutii dhiisaa. Nama sossobuu dhiisaa. Afaan dammaa dubbataatiin waan gaarii Oromoof goone jenna jettaniitiin ammoo hojii gandummaaf hojii adda addaa hin dalaginaa. Isin laalaa jirra. Isin laalaa jirra. Beekaa obsinee jenna garii. Beekaa callisnee jenna mala yeroon keenya ammoo obsi keenya ammoo guyyama guyyarraan xiqqaataa deema jechuudha. Kijibni keessan. Jijjiiramni dhufaa jira. Akkuma kijijjee kalee nama 10 wajjin USAID wajjin marii irra oolle. Wanti nu baranne ka biraa hin jiru, jijjiiramu waa'ee jijjiiramuu kanaati jechuudha. So nu hatu, nu kijibu, nu sossobuu tasuma hin dandeettan akka durii. Mootummaan kun mootummaa Oromooti miti. Warri kun Oromoodha, ee, shakkii hin qabu, Oromoodha. Kan hojjeesaa jiru Oromoodha guddaa. Karaa nagaatiin haa furamu jedhee abdii kiyya. Borullee sanumarrattiin dubbadheen jedha. An garuu inni keessa jirtu, garuu warri mootummaa kana keessa jirtan, yoo dhugumaan namummaa Oromummaa isin dhagahama ka taatu, hin baastaniifi miti. First and foremost, warri miidiyaa irra barreessitan, olola mootummaa fuutanii gurguraa jirtan, kantiibaa Finfinnee Adaamaa dubbisneetiin akkanatti du'e ka jettan, dhukkuba sikwaaraati ka jettan suni ka galaana gubee an sani. Wanni guddaan ka galaana gubee sani. Dhuguma isiniin jedha, dhiisaa, hin barreessinaa, cal'isaa, afaan keessan qaba taa'aa jedha hanga adda baafattanitti. Do not become a vehicle. Sigali riqicha dubbii kijibaatiin du'a nama kanaa gad xiqqeesseetiin akka dhukkubaan du'e hin fakkeessina. Gumaa keessatti isinillee seenaa isin gaafatee jedha. Warri mootummaa keessa jirtan, yeroo gabaabaanii Abdijabbaar wanti wanni garaa isaa qalamuuf hin jiru. Anillee dhagahee jira, sheektoleen achi jirtu warri isa awwaalee jika arganii jedhan. Fakkeessuu hin ta'u. Kanaafiyyuu Oromoonni mootummaa kana keessa jirtanii kumaatamaan jirtan ni beekaa. Yoo sun namummaa isin dhagahame, Jawaar, Abdijabbaar, Abdijabbaar jechuun, yoo dhugumaan Jawaariin ka jaalattan, Jawaar Oromoo fidhame ka jettan, Baqqalaan Oromoo fidhame ka jettanii ka yaaddan taate, afaan Amaaraa hin beekne, warroonni Amaaraallee Abdijabbaar dhugumaan gaafa amma gurbaa Amaaraa sanii dhaabbate maqaa isaa wallaalee jedhee, yoo ilma namaatiif dhaabbate jettan, dubbadhaa, bahaatii dubbadhaa. Sodaan kiyya guddaan sheekoleen hadha miidiyaa irratti bahanii dubbatanii, social media lubbuu ofii kennanii dubbatanii jiran. Mootummaa bineensa qawweedhaan kan deemaa jiru kan warroota kan akka dhabamsiisu hin beekna. Kanaafiyyuu warroota kanallee rabbis naa eegu jennaan, warroota kanaafillee eegumsa godhaafi. Kaan ammoo maatiin isaa, maatiin Abjabbaar yoo jiraattan, GoFundMe banaa fi mallaqa qarqaarree jennu, dubbii kanarratti haa dubbannee jennu. Koominiitoonni hundinuu bakka jirtanitti waa'ee kanarratti wal gahaa, mari'adhaa jedha. Saffisaan jijjiirama dhufaa jira. Jijjiirama kanaafillee marii kana itti fayyadamnaa, wal gahaa, irratti haasa'in jedha. Ajjechaan Abdul ajjechaa nam tokkooti miti. Ajjechaa abbaa seeraa tokkooti miti. Abbaa seeraa Oromoo hundarraa ajjeefame jedha. Jawaariidhaaf sagaleedha. Sagaleen Jawaar cufamtee jirti hadha. Baqqalaadhaaf sagaleedha. Sagaleen Baqqalaa cufamtee jirti hadha. Kanaafuu Oromoon dhaabbolee adda addaa keessa jirtan, dhaabbolee namaaf dubbatu, ka gaafa Hacaaluu dubbatan martinuu, yeroo kana keessa yoo hin dubbatin, yeroo kana keessa nama kana irraa yoo sagalee hin ta'in, koominiitoonni hundinuu jechuudha. Waa'ee Abdul Jabbaar yoo isin garaa hin gubin, akkaataa inni itti du'e keessattuu deebi'ee ammoo akkaataa miidiyaan kennu portray isa godhaa jiru, miidiyaa independent ta'e ka jennu barreessuu dhabuun biiziidha nan beeka. Kanaafuu baay'een aaree jedhe isin laalla. Oromoota hunda, community hunda lallaallee jenna. Waamichi kiyya akkasiniin jedhu, hatattamaan wal geettanii bakka jirtan maratti, magaalaa jirtan maratti, dhaabbilee jirtan mara irratti wal geettanii waa'ee kana irratti haasa'uu qabdan. Gumaan isaa bahuu qaba. Gumaan Oromoota dhibbaatamaaf kumaataman du'an bahuu qaba. Keessattuu ka Abdul Jabbaar. Abdul Jabbaar jechuun sagalee Jawaar hadha cufamte jechuudha. Sagaleen Baqqalee hadha cufamte. Sagaleen Oromoota hedduu kan mana hidhaa keessa ta'an, kan of kennee hidhaman cufamte. Ka itti aanee da'u Kadiir Bullootu ibsatu du'ee jedha. Tokko tokko nyaatamuuf deeman jechuudha. So kana isinitti dhagahamee jedhee, maatii Abdul Jabbaar yoo as keessaa qabaate, absolutely arjuu fira yoo qabaatanii jettan, GoFundMe banaa. GoFundMe kana ammoo I'm definitely promote, supporting godhaa, community wajji dalagee jedha. Wixata galgala community kara 13 meeqa wajjinii waa'ee USAID kana haasofnee turre. Communitoota kanneen marattuu hin kennee jedha. Garuu kijibaan ammoo GoFundMe kijibaa akka hin banne isin gaafadhee jedha. Ani akka seenaatti dubbadhaa jira. Akka aadaa, akka ollatti GoFundMe banuufii hin dandeenyu eenyuufiyyuu. Kanaafiyyuu dhaabboleen martinuu, dhaabboleen namaaf dubbattan, dhaabboleen koominiitooti martiniyyuu nama kana qarqaaruuf, waa'ee kana irratti gumaa kaa'uuf qophaa'ee isiniin jedha. Nuti akka isiniin jedhu, tiimni keenya mootummaa adda addaatii fi waa'ee kana irratti barreessuu irratti jirra. Officially akka investigation ni gaafannee jenna jechuudha. So I hope Addis Standardis riippoortii isaa correct godhee hatattamaanii si galee buusuu. Sun dogongora miidiyaa mootummaa Itoophiyaatii fi afaan ta'uun kun kan santu na baase jedhe miidiyaa irratti dogongora guddaadha. BBCnis akkasuma jechuudha. Beekaadhaan mootummaa kana hin eebilu yoo ka godhuu barbaaddan malee wanti seenaa Abdul Jabbaar akkasii barreessuun sirrii mitiin jedha. Community keessanii galaan mari'aa. Warroonni biyya keessa jirtan ammoo waan isin baasu isintu beekaa. Akka haga dandeettaniin viidiyoodhaan waraabaa waan marayyuu miidiyaa irra kaa'aa, social media irra kaa'aa, haa addunyaan agartee jennu, nullee argannee haga dandeenye irraa dubbannee jenna. Warroonni oofisa lafaa qabdan waa'ee kanarratti saffisaan gara Adaamaa dhaqaatii katabaa, barreessaa, viidiyoo waraabaa, addunyaaf ergaa. Yeroo kana addunyaan gurra bantee dhageeffataa jirti isiniin jedha. Galatoomaa. Warri na dhagaa jirtanii, na dhageettanii qofa jettanii akka deemtan hin barbaadu. Isinillee gahaa keessan haa gootanii hin barbaadee jedha. Gumaan Abdul Jabbaar bahuu qabdi. Dhiigni isaa ammoo mootummaa kanarra jira.